qophooftanii dhiifama walii godhaa ramadaana simachuuf taraayii dhaabattanii waan isinit jabaate rabbii keessanitti himachuuf haadhaaf abbaa keessan kaddamaa jirtanii waan qabdan san irraa yatiimaaf hoo hirtanii ollaa keessaniinoo akkam wal jaalattanii akkam nagaa bultee hoo jedhaa wal gaafattanii beelaa nyaachiftanii dheebotaa immoo obaasaa keerii facaafattanii warri jiruu fooyyessuuf oliif gadi baddanii waan rabbi isinii laaffise maatii quba qabdanii waan bunaa harmee teetii ergaa qalbii ishii jiisaatta kophee miilaa bittee fi ijaa gurra uwwiftee baraan gammachiisaatta haadhaaf abbaa keessan hoo dhiifama gaafattanii warri arrabsaa turtan afaanii baafattanii jaarsaaf jaartii giddutti warri dharasuftanii summii hin barbaachifne mana isaanii cuftanii dhiifama akka jettaniin dura isaanii dhuftanii kana yoo ta'uu baate mucucaataa kuftanii kanaafuu qaamaa qalbii keessan qulqulleessaa dhiifama walii godhaa gara rabbitti dheessaa ani irra deebee kunoo dhiifama isin gaafadha diqqaa guddas hin jedhu hunda keessan jaaladha